Zuleykaa fi Zabiibaa har'a qabnaa nyaanne. Kunoo Zuleykaan sodaattee. Akkuma asitti argitan tapha bareedaa gabaabaa qabna. Akkasuma immoo rakabootii Dubaayii qarshii meeqan akka bitamee fi majlisa almuuniimii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaar qabuun chaalenjii baay'ee bareedaa ta'e Zuleykaa fi Zabiibaa har'a qabnaa nyaanne dhuyne maasha Allah kaane. Chaalenjiin keenya maal jedhaa? Sammuoloojiyaa jedha. Akkuma asitti argitanii Zabiibaan bilbila waan takka malee dhaabde. Inkaasinii dhiisi. Kunoo Zuleykaan sodaattee bilbila sammuu gootee kaaftee kanaaf kunoo ila waan takka illee jiran bilbilli ila kunoo ija keessanii sodaattee kanaaf akkuma argitan kanatti amma asirra geennee jirra. Zuleykaan akkuma sodaattee dhiiftee namatti achi bilbilaa jirti sobdee. Qoy viidiyoo rabbataa taa'e. Kunoo amma kaatee iyyuu sodaattee chaalenjiin keenya akkana ta'e. Akkuma argitan Zuleykaan sodaattee Zabiibadha. Kottu si dubbi. Haaluma argitaniin chaalenjii baay'ee bareedaa ture natti tolee jira. Rakabootiin isa kana faashinaa rakabootii Dubaayiiti. Baay'ee bareedaa akka tahee fi guddaallee qarshiin inni ittiin bitame qarshii 24,800 hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Akkasuma fusuusa ofirraa qaba. Sammalee jechuudha girgiraa guddaa fi bareedaa qaba. Kun fusuusa argaa jirtani. Itti aansuun ammoo tuyyuu kan qabu sufraadha. Sufraa isaa bifa warqii tahe yookiin dahabiidhaan qarshii 2,300 kan bitamu. Meeshaaleen isaa ka argitan akka fakkeenyaa fi girgiraa itti aansuun ammoo tuyyuu jabanaa ka jabanaan irra taa'u shaamaa kan irra kaayanii ittiin ho'isuu danda'ani. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya rakabootiin kun hiisifnee amma hiisifnee deemuun meeshaa sukkaaraallee qaba. Kunoo haala asitti argitan kanaan akkana jira. Namootiin rakabootii kana barbaadanillee akkuma yeroo mara baratamee lakkoofsa kiyya duwwaa 978 waatsaappii telegiraamaadhaan heloo jechuudhaan hin dagatinaa isiniin jedha. Meeshaaleen inni qabu isa kana fakkaataa isiniin jedha. Itti aansuun ammoo hordoftoota fi kabajamtoota kiyya wanni isiniin jedhu yoo jiraate rakabootiin kun xiqqaan jira guddaan jira akka kana caalullee akkasuma ammoo tuyyuu kaajab midijjaa yookiin ammoo tuyyuu girgiraa bira keettanillee ka qabu namni barbaadan ka qabullee hin jira. Ka kanarra guddaallee ni jira. Akkasuma ammoo feermuuzii isaan walirratti xagmii godhuu yoo barbaadanillee ni jira. Wanni hin jirre hin jiru isiniin jedha. Qarshii keessan bichaadha. Kunoo an viidiyoo waraabuuf ammoo rooban na rakkise dhugaa rabbii dubbachuu sila gad afee guututti isin argisiisa. Meeshaa kana ajajaan fichisiisee isiniin jedha. Qarshiileen baay'ee bareedaadha. Waan ajaa'iba keessa hedduun daballe isiniin jechuu barbaade. Ka qarshii 20,000 illee jira, 14,18 illee jira jechuudha. Itti aansuun majlisa almuuniyeemii baay'ee bareedaa tahee hedduu natti tole. Kalariin kun kalarii samaawii kana yookiin azraqa kana hedduu jaaladha mufaddala kiyya majlisatti jechuudha. Majlisa kana gaafa qarshiin isaa jechuudha 16,500 dalaysiifnee baafnee mitirii 6 haala isin asitti argitan kanaan teebilii 5 qabaa. Teebiliileen almuuniyeemiidhaan kamakamee beebitiraasii makaddaa tikkaa jechuudha. Haala kanaan hordoftoota fi kabajamtoota kiyya gaafa san baafne har'ammoo baay'ee dabalee waddadee jira gatiin isaa isiniin jedhe. Akkas yoo jedhu sharafatu dabalee wallahi maal isiniin jechuu danda'a. Subscribe, like, share qofa naa godhaa.